Toli. Yommuu mayiraana gonnobbeessi. Mayiraana lusluseessi yoo jette. Mayilaa luslusiiti ija siif hin kenna. Yoo akkana Meeraan asuma shaadaa qabsiisu jira immoo. Shaadaa bareedduudha. Ati harree isatti gatti alaa Meeraa nyaatta kana duuba. agaruun fadhe beekta. Akkatti walitti dhufnuun dhabe malee agaruun fadhe naata agaruun fadhe beekta isa kana. Akkatti walitti dhufnuun dhabe malee. Har'a har'a Wallahi haa komo haa Na komantii wati ukkaamsitaa takka qoy. agaruu jeetiin komantii tana jalatti akkana barreessaa komantii tiyya inuma nagaru. Haa nama agaruu jeetiin komantii wanni hin fadhe jala barreessa inuma nan agaru. Awoo ammaan Ana jala immoo. bagumaan fidee Ee bagumaan fidee wallahi billahi. bagumaan Gizee fidee lama dhalaa tana fuudhee fuudheetiin akkana maallaqa irraa nyaadhee dirgimi isii godha gizee teettu kana hundee komantii isuma jalatti hin barreessaa ati nagartu. Bagumaan fidee Karaa qallaaliin hin dhuftu wani kun. Eh? Bagumaan Yaar kee gaarii. Bakka bakka walagarree. Walagarree bakka. Koo tartiibaan tartiibaan kottu tartiibaani waan jiru haala naan mijjeessaati rakkoon qabaatin. Karaa karaa miilaatiin Tadhiyoon karaa tana akkasii miilaatiin jilbiibbattee tadhiyoon tana akkasii jilbiibbattee shaadaa qabattee marti itti keessa sana silaanumaan dhufa. Si fadheetiin turellee kana dura. Guyyaa sana shamarran shamarran Oromoo sittiis akkasumatti hin ka'a. Atiinuu tajalaa hundaan si haa akka laaleeti siree gubbaa si kaatiin jala taa'ee akkas si si kaate. Abbaan tokko maal naa godhi hin qabeera. Karaa rabsu taatu dhiisi. Naa rabsu jirta ammaan tana dhiisi bakka. Abbaan tokko maal naa godhi Amartii yaa bara. Shamarran Oromoo diree kana keessa jaa'in abbuma takka qofa fuudhaa ijaa bara. Takka abbaa takka. Amma abdii faan abba takka fuudheetuma galee kuun isa isa kasi fakkaatuun takkumaan galtanii jechuudha. Amma inni irra guddaa kaniin hin fuune akka taaf taniin harkenumaan fuudhanis. Feetanna jala teessanii feetanna gonnobbee isaa kiyya feetanii garuu shimallisiin gonnobbee isaa hin qabuuf dhalaan na jalaan deemtu. Na jaalatti isaa barra atuu na dhungachuu feetamma. Atuu dhugachuu fedha jennee dhufaatu. Akkatti shimallis biyya kanatti galakkisee jaabaraatti wallaahi hojii ta'e nyaatu boo. Akkana soomana hunda akkana soomana hundaan jaarsotii tan hunda akkanatti oluu utaalchisaa viidiyoo isaa kan irratti. Maal abbaa fedhii isaati feemasa feemasa malee Ee wallaahi. Ana baanta moo Maa isa feemasaa baanta? fi miti micoo namaan na rabsee Abdii nagartuu osoo sakka. malee. Ati anuma Eenyu bareedaa baanta? ta'a. Toli toli. Micoo tanaan Tara bana. meeqaan komentii si barreesse? Tara meeqaan komentii si barreesse si jalaa? Komantii agaraan jiru an komantii nama hedduun na arrabsu jira nama hedduun geemiin argin kaa. Garta ana bira dhufnaan ana bira dhuftee tanaaf si dagatteerra. Araan tana eenyu biraan jira ni beekta. Ana bira dhufte. Meeyiraa biraan jiraata. Kami kasi arrabse mee sila? Anaatu arrabde. Ana kunoo. Kunoo kana laala kana duuba jiru kana. Duba eessa jira? Eessa jira duba? Ana. Hin jiru. Jira suudii jira. Online irra hin jiru. Online irra ni jira. Harargeedha. Arsiidha harargee miti. Jimma. Harargeedha. Online irra hin jiru hin jiru silaanii zaqa zayina. Online irra ni jira. Haa inni zaqa zeenu dhiisi ijoolleen tun zaqa zeenu jettee na dhorkite. Hidhoo hin isa. Haa sila akkana gatoo garagaltina. Dhahuu dhiisnee jirra. Reefuun tana nama 500 irra Yaadni dha'uun ture namaa maal nokkisee yaadni. Miyyoo inta inta hojii na heerume. Yaadin kan milkee na na milkee isaa dhaggeeffadhu meeraa na yaadi mee qacola na yaadi ana yaadi mee. Oli kottu kaa namni kanaa garaan jabaatu barsila. Haraam hin qabdu maayyoo oli kennanii bilaash haraam haraam jaan malee. Wannummaan haraam jaamaa duniyaa tanarra hin jirtu. Dhugaa dhufuuf hin deema na yaadi haa. Dhufuuf hin deema na yaadi. Attanuma tolii bichaatu Kottu haraam reesii yaada. Amma isiin naa kenne ani sii hin kennaa. Nama galchuu hin dandeenyu barra wanti irra jira barra gastiidha walitti erganii Ani malee siin hin barra. godhaa isiin na gootii jechuudha. Kanaafuu eessatti haraam jira. Wal goonaa. Arara bisataa duusi. Nam viidiyoon waraabaniiti taa'anii nama keessa mataa mataan duubi jira viidiyoon waraabanii dhaabbatu. Miidiyaa irra jiraachuu ta'e ifirraan Viidiyoon batte. waraabanii dhaabbatu yaa waan nam waan nan jedhisanii waan bira haasa'u jiran ammaan tanaa wayii. Tatoli tatoli. Akkana gatoo jalaa Ati jaarsa qabda moo fireentii qabda? An fireentii hin qabu jaarsaas hin qabu. Amma dura akkanatti ce'aa namni sitti hin gufanne si gufatee mi rakkoon qabu sana. Laa namni natti hin gufanne na bira dabran malee. Ana jaarsisi. Kurbii irra deebifte. Ara rabbi sodaadhu na dhiisi wallaahi billahi. Nama na garre. Tole buna si Naa dhufe. tolchaa koo kalaata. Taariba deemfirraa taaribi. Dhugi lubbuu dhugi. Miila ammoo. Kaameeraa waraabamu jira waa bara waraabamu jira wallaahi kaameeraa waraabamu jira. Akka naa barreessu Miila jira. miilaan taariba. Taariba deemi. Miila ammoo. Waraabaa jiru. Abdi bakka ati jirtu dhayxiiree. Ee ka bakka nan jiru argu ka seera qabeessaa mi bakka nan jiru firiidamiin jiraatti. Wayi suutii akka mootummaa baqachaa jiraatti. Ambar biyya ambiya ambiya seera Gabbachuun dide yaa gurbaa. Gabbachumaan dide. Hiddinaan faca'ee ilaali ilaa hidda. Silaa si Silaa si mana gabbisaa bakka qabu silaa kana si bira nyaadhee hin dhufe. gabbadhan. Eenyu bira? Kibir silaa si bira dhufe si gabbisaa qabu. Hoo silaa lafeeta. Maal boo nama fuudhe hoggaan takka takka harku munneen akka bombii kana bombiin ni seenti immoo munneen nama tokko akkana banamtee teessi. Maali? Huqqin irraa huqqin. Eh, Huqqina irraa ee. Ati xaana qillee akkasitti Kanarra addaan keessaa dhooytee fuudhaa bar cabsisan jarri. akkasitti tuffattee xaana qillee akkasitti addaan dhooytee cabsisan tuffattee tuffii qillee akkasitti addaan dhooytee cabsisan nyaattee isa kuchiisu jirtu. An jechuun dhalaa waa takka nan gootu laakiin ammoo Oromoon akka kiyya seetee isin Nyaatee harka TikTok dhumaa irratti jirti immoo haasee Oromoon. bitatu. Oromoon Waan isin takka harka dubbachaa dhumte. hin jiru. Ayyoo Olii dhufte waan waa takka barbaadu. nan Waan gootan. takka dubbachaa hin jiru. Wallaahi. Makiinaa Dubbachaa takkaa hin waliin jiru. dhawan. Dhagee ka. Aboo nama jecha jawdii taate amma dhagee waan akkasitti qillee adda irratti cabsisan dhufee TikTok irratti haasee fixatee deema kalaas. Osoo haasa'uu baatee Wallaahi billaahi. osoo haasa'uu baatee nagayaan gabbataa jiru. Amma korbeessi tokko ka ogummaa marrachaa waan hin gabbatu laa. Ah, wayi maal Laala. maal asii godhu. Eh? Dhugaadha. Korbeessi xinnoo ifiin dhawaa Shamarran qaqalloo qaqqal Korbeessi nagayaan ciisu immoo nama shamarran uma qaqalloo natti hin fidinaa malee. Eh, Shamarran qalli ishee ta'isaa baabaate yoo ta'u baatte eh. rakkoon qabu. Amma takka isiifaa Shimallis Shamarran maqaan waywaachaa isaa bulti. beekama. Borus ta'e Qalliseen tun qeerransa jaan akkana dhiiga xuuxxee nama darbiti jaanii dhugaadha. Hin beeku gaa tuubboodha wanti inni hin beeku. Wanti tuubboodha jenne yaa fi ati qaqalloo ta'e maa sodaatte Uummanni layyii sikkaa si fuudha. Eh? Ati gonnobbeessaadha qaqalloo maa sodaatta qaqalloon tun meeshaa ajaa'ibaati yaani ibidda deemu. Qaqalloo batta qaqalloon tun tafaa gabaa kee jira batta cabuu cabuu Meera waan isin gaafadha usaame isin namaa waliin namaa waliin namaan dubbiin jidduu fixu yaatamu waa'ee gonnobbeessaatii fi Amma bara karaa fadii keenyaa dubarri Tubboo taasisuu jirtan. achumatti baala jidduu kaayyannee kunneen amma san asirraa gabbuunee dawwallan jenne. Dhimma yoo waan hin jee waan hin jii yoo jee jette ammaan gaafadha ammatti dhaqeen gaafadha. Asirraa gabbuunee dawwalla sarara qoon qabu. Tole. Tasanii dhiisa amma karaa Namni na jalaa yaa'ee jira siif hin jaajii waan fedhe garuu na gonnobbeessii fi akkas na godhi akkas na godhi hin jiru akkuma ani waan Ayyee ayyee tokko lama sadii mayiraa na gonnobbeessi. Jii. Meera nama afaan Oromoo hin beekne na seera Mucaan afaan gaama. Oromoo hin beeka bara. Na gonnobbeessi jechuun bar na jaaladhu jechuudha. Dura kaasnee tole. La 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 la. Eenyu isa tokko takkaan micoo mucattii tokko jala dheeyitee sa'aatii kun maa nama hin gonnobbeessu rabbumaa jira na gonnobbeessi jettee beektaa. Iddoo irra waraabde takka waan taa'eef obsa fitattee si bara akka keetti akka keetti arguu Shayitaanni si haa gonnobbeessu jeen. Viidiyoo irra waraabde. Viidiyoo sana numaa fuudhee sheer godhee fi biraan ga'ee fa'a. Guyyaa lama jalaa jedheetuma Ni sokkanii ni sokkanii guyyaa lama jalaa jedhee Meera. ni sokkanna jalaa sokkan. Guddee irra fuudhee viidiyoo Gonnobbeessaa sana. keenya. Gonnobbeessaa. Abbaa gurguran dabaltiin kaameeraa. Ayyee Gonnobbeessuu si waan si dhufe hundaa'u. Dumaree duubaati biyya alaala jirtaati mokkorireen taa'eniiti. Silaa har'aan fuudha silaa ati jiraatte hin taa'u warra. Oh, Dhufuuf yaani. Abboo silaa sii tan olaatti cufadhe. Eh, Filaashii dalagaa Mana fedhii si'a. Sambuutu. Ulaatti cufadhe qabdaata. achi taa'eetiin ol silaa algana. Iyya sirrii shaara kanarra hin ceene ni ilaalta booti. Jaalaa jirta. Anniisaan na ciniinee malee. Eesirta. Eh? Ammaa hunda laalu jirtami. Eesirta. Ay, Namni xiqqoo qaama kiyyaan wal fudhatu as hin jiru. Taariba moo? Eh. Taariba deemree duuba. Xiyyaaraan si geessi malee taariba Deemni deemu. mokkorii laal. Mokkorumaaf hin deema. Garuu duus gaa carraadhaa mi. Laa yoo xiyyaaraan si geessi malee hin deemin. Abdi wayi isaa barraa tuqamtee jirta. Hin tuqamne anas Wayi gaddumaan. shafsi godhanii isaa barra. Nan goone nan goone. Dhalaan akkuma tuqumtu deemuu Hoggansa dandeenyu eenyutu isaaf maali? meera? Eenyutu isaaf hoggansan? Hin Ani hin dandeessu. gonnobboyne hin gonnobboyne. Eenyutu isaaf eenyu Yoo hoggansan? Isaaf gonnobboytee isaaf jiraatte Hin gonnobboyne hin jedhu. isiin isaaf diree. Laa isaaf hin qabdu bar. Maal jenni? Yoo san taate. Hara Isaa miila baay'ee- aananni fufurdattaami. Si garsiisu? Furdaadha. Ee Ol ka'ee dhaabbadhu eegdeera. hara miila Ee jaaka furdaadha wallahi miila bilaa furdaa taate. Hin furdadhu. Booda na Maaliif agarsiifta jedhu? adiis asirra na agarsiifta. Miiseenjiraan Booda koo siin booda garsiisaa booda yaa? na agarsiifta. Sirba hunda kilaba ajaa'ibaatiin si taphachiisaa koo wajjin sirba baafna rakkoon qabaatiin. Ayyee miiseenjiraan koo tokko isa hojii taphannaa. Haala wasaalan. Nuyyoon tunoo qaree isaan kutanneessa. Kana shakarti ilaa Qabdi. isiin. An dubbii kanaa sana hin danda'u. Dhaabbatu irraa gattaa'e. Qabbanaa'e. Akkana duutan akka lafarri iyyaa. Obsi obsi. Rakkoon qabaatiin. Hin kutanne hin kutanne meera. Hin aarin lubbu. Obsi obsa barbaachisa hundinuu. Eessa jiraattaati? Itoophiyaa jirti. Itoophiyaa. Itoophiyaa jiraatte kan raamata kadhataniif gaa Itoophiyaan qabriidha. Azaaba. Azaaba keessaa bee warqii. Azaaba. Wallaahi Itoophiyaan azaaba. Itoophiyaa jirtaati. Ani Itoophiyaan jiru gaafadhatti. Warra eessa jiruun fakkaadha. Somaaliyaa jirti malee Itoophiyaa Itoophiyaa bakka kana shabakaa irra laayivii irra taa'anii jira. Itti dukkanoo itti akka doorree Itoophiyaati. Itoophiyaa keessaa Guys, Finfinnee maaliif shabakaan yaatamee katkat reefuun godha. tan nama 500 jirtanii warreen nu caabsanii dhuftanii Ayaan waan badduu si afaanii ba'uu eegu yaa namni shan kana gayaa si jala taa'u irra jira namni 500 kan waan hin taane si afaanii baatu dura. Koomentiititti jira bara koomentiititti jira. Dhageessee toli. Toliin tun mee hundumaafuu ni haasawaatti. Alaamuddin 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 dhufee jala jira manguddummaa irraa seeneetiin dubbii jala keessa jira Alaamuddin kun dhufee Alaamuddin dhufee laaqaati suuraa ibduu qabdu kun mee qoy dhaabbatti. Mucaa dirqittiin si afaanii buuse Tartiibaan gaaree wal si qixxeessa. Naquu hin danda'u sakkanatti. Maal Alaamuddin. balleesse inni maal Anaaf si qofa yoo taane balleesse? malee naquu hin dandeessu. Okay. Halkan si kadhatee Alaamuddin itti kannuu diddeeti. Ayaboo mucaa dirqittiin afaanii buusee miree warri isa deeggaruu Akkanuma ni si lafaa keenan argama. arrabsee Maatti hin kenninati ijoollee teettu Suuraa fudhatte. tiyya suuraa tiyya akkam godhaa jirti suuraa tiyya homaa godhaa jirtu lakki na dhee jettee si dha'u kaatee harka qabne. Suuraa ta'e Nagee akkamittiin haa sii kaayataa hundi jiru kun olaa suuraa ta'e akkamittiin sii kaayataa hundi jiru haala jiru. Lakkee itti toltee kaa'atte ishiin. Eh Suuraa ta'e eh akkasumattiin sii kaayataa hundi jira ati garuu viidiyoon irra waraabdi. Anta viidiyoo irra waraabdi sanii isiin taate viidiyoo irra waraabdi sanii jiin. si beekaa bar maaliif si wallala si Akka beekaa. namni sin tuyne ati. Akka namni sin tuyne yoo barbaadde ati gonnobbee isaan jaarsa kiyya faaji jaalallee kiyya faaji ati abbaan fedhe sin tuqu. Akkas jeetiin viidiyoo waraaba jeetiin kalee garama. Alaamuddin Alaamuddin laayivii bana dhokotti deeme. Akkana Laayivii jiru bana dhokotti. abbaan fedhe mee Warqee asi ba'e. Laayivii bana dhokotti. Warqee Warqee ba'e. naa bootaa kan lakkiftuuf eegdu takka. Warqee ba'e. Gizee biraa walitti deebi'ee waliin Booda taphanna kottaa dhageette. argu sii bilbilaayyee. Kaafadhu kottu ati. Alaamuddin haa dhufu qoy. Ana bana Ayya dhokotti. abo. Bilbila yaalan chaarjii. Bilbila yaalan chaarjii ta'e jira khayr inshallah. Rakkinni jaarjii kun Somaalees numa jiraata. Akka akkatiin akka tamaan dura dukkanaa miina biraan. Laa bareedaadha. Rakkinni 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 chaarjii kun achiis numa jira qoy. Bilbil chaarjiin ka Sumaalee irra jira inni rakkinni. Sumaaleen irdaata nyaatti tujjaara garuu shabaqaa jabaa isaa fuuti Sumaaleen. Rakkinuma shabaqaa kanaan baqa rakkinuma shabaqaa kanaan baqa biyyaa bee bargameera. Wallahi shabaqaan ni jira sillee. Laa Itoophiyaan Sumaaleen akkasumaa ni jira. horee duuba. Chaarjii Wanni chaarjii Afrikaa chaarjii. Chaarjii kana chaarjii kana bakka gartee. Wanni Afrikaa ta'e guutuun isii akkas. Waniin dadhabee akkam isaa bara akka nama waa tuqaa buleetti. Uuy. Daabboon deengedda immoo si bareechite kam? Jiraati waan tuttuqan kana ni feetammoo. Yaa yaa. Arraba kana arabni kirma ilkee qaratee dhaabbata akka. Kanaaf akka daabboo hanga mataa Akkana koofiyaa quba nyaata gizeeti akkana. Gizeeti waan tuqan tana nama feetetteen akkana quba nyaata wallaahi. Daabboo hangam takka takka mataa koofiyaa. Koofiyaa takkaa jiisee Obsaa kiyya numaan jira bar bareedaa kiyya nagayaa fayya qabda wallaahi numaan jira dalagaa abbiis na godhe dhiyoo tana dalagaa harkana fuudhe. WhatsAppiin si barreessee jira bar obsaa kiyyaatiin garre malee. Guys, mee taap taap copy link share godhaa mee naaf mucaa walitti dhufuuf deemna waa wal lollee fi waa wal waa wanta inni Mee oduu Oromoo feetanii laayivii kottaa. laayivii seenu jira laayivii seenu jira alaamuddiniiti dura. Yaa bilbila kiyya parsantaa kudha waa bichaa qaba. Ay yaa rabbi na teessisi. Chaarjii maatti hin kennu. Yoon bakka tanaa sossoose shabakaan keessaa ba'a. Maali shabakaan Waayifaan waayifaan akkamii keessaa baare? keessaa ba'a bakka tana dalaga malee achi xiqqishoo achi seenaan ni ba'a. Fagoodha addaan waayifaa fi bakkee chaarjii. Bakki hin jiruu fi bakki chaarjii walatta. Kalaa sagantaa qaban sagantaa qabannee laayivii irra deebinu moo keessumaan finna de. Rakkoon qabu siin hin jaayyee jedhe. Hayyee mayiraa koon na gonnobbeessi. Laala. Maaliif narra guddachuu diddan? Kara miidiyaa kanaa gaafa kara miidiyaa kanaa as dhuftu laa waa hunda sammuu ta'e keessatti wal qixxeeffattee dhufuu qabda. Arrabni ni jira, faaruun ni jirti. Deebite ammaa sooshaal miidiyaa kanaan wal bartee tiiktaakii guddifattee si jalaa gubachuu illee waa hedduu akkuma nama namoota maraataa fi fafayyaa keessummeessuu jira tiiktaakiin kun. Awaa teessatti gadda alaa nyaatta rakka nama Itoophiyaa jirutti meera. Sirri ni hin beekame gargaarsa. Wanta mucaa maaf duuba keessa aboo kana kunturroon hin guddanneef ganaadha kun. Eh? Maaf duuba keessa suuraa. Suuraa Alaamuddin moo? Suuraa Alaamuddin ni dhee ni dhee. Halkan si kadhate moo Viidiyoon irra maali? waraabee. Viidiyoon irra waraabee. Viidiyoon irra waraabee lama. Kana qacaanuun guddanneef gad darbi. Qacaanuun guddanneef. Qacaanuun guddanneef garaa gad darbi. Takka caara koon qabu naan hin gaheetu viidiyoon irra waraabee ni beektaa. Uummata taaf godhaa mee taaf godhaa uummata qashtii. Tumaatan tumanii baga si tume Viidiyoon abbo. irra waraabee ni beektaa. Jabbaa guddaa kana eega. Galaanii wayya fakkaatti isiin abdi hoggaan akka laatu. Waa meeshaa nagaa ta'etti biddeena. Yaa Rabbi jala waa'ee jala kiyyaa dhiisi. Usmee us us us. Meera waa'ee jala kiyyaa dhiisi. Ati Somaalee fi Yamanitti hin heerumina. Yoo Somaalee fi Yamanitti heerumte kasaarte garuu asittis asitti kasaaraa inni qabu ilmoo dhaluudha asittis ta'e. Somaalee fi Yamanitti hin heeruminii kottu ati gama keenya koo. Biyyaan Jabaan jirtu gayyaa. sanaan biyyaatti jirtu sanaan. Aboo maaltu Somaalee fi Yamanitti Meera siif hima dhaggeeffadhu. Amma isin mucaa kana naaf gaafattan moo naan gaafattan yaa bonaa himaa kana. Dura siin jaaladha gonnobbee isaa ji. Dura koon na lusluseessi ji. Afaan Oromoo hundaan waan hin hanjeeji. Siifin jaa siifin.